Akka dadhabame kana as guuru jirtanii Rabbiin isinitti haa guuru boo. Maallaqa dhabamee magaalaa dhabamtee as guuru jirtanii awwaattanii Rabbi isin haa awwaatu boo. Aamiin jettanii Rabbi aamiin isin haa jee. Ka kiisha kee qullaa taate Rabbi si haa guutu boo. Hamturraa Rabbi si haa deebisu. Rabbi sitti isin deebisin. Ah, Mami Ahmed. Obboleessa kiyya du'ee jira, Rabbi irraa Rabbi haa araaramuuf. Haasida illee Rabbi irraa haa qabu. Obboleessa kiyya, namni waan yoo keessa jirtu saahiba kee ka wajjin jiru histii hayaati jiraatte yoo jiraatte, Rabbi si keessaa haa dhiqu. Yoo isa jala dalagu jiraatte, Rabbiin irraa si haa dhaabu. Obboleessa kee ka Islaamaa jala yoo dalagu jiraatte, kursii san jalaa ciruudhaaf Rabbi si jalaa ciraatiti histii dhiisiitiiti tawbadhuuti obboleessa kiyya afootu lillaa numa je'in. Warra histii yaadu Rabbi nun godhin. Wallaahi warra histii yaadu Rabbi nun godhin. Warri histii yaadu hubbi takka illee hin milkaa'uuti Rabbi illee hin milkeessin. Yoo qaceelu hubbi takka illee hin milkaa'uuti Rabbi illee hin milkeessin. Yoo qaceelchan Rabbi isaan haa qaceelchu. Histii Rabbi irraa haa qabu. Namichi mi'aawaa kun baatii guutuu waan bishaan rabbiitti jiru qabee jira. Asii gadi mi'aawaa kana mi'aawaa. Okay. Warra wanni nu tahe, sponsor nu tahe, mi'aawaa bishaan laafillee na harkuun mala. Waggaa tana dhagaye inni masgiida kanaaf simintoo inshallah siinoo takkeef qabuun mala. Mi'aawaa, Rabbi si haa mi'eessu. Mi'aawaa, na dhagee jirtaa? Rabbi si haa mi'eessu. Masgiid Bilaal akkana aamiin si jaa. Yoo rafu jiraattellee ka'ii ilaali. Warri isa mi'aawaa silkii isaa beekanitti bilbila siinoo takka kanuun fidu Rabbi isa haa godhu. Mi'aawaa isaa haa mi'aawu kaa'oo. Aboo, Rabbi isa haa mi'eessu. Rabbi isa haa mi'eessu. Rabbi isa haa mi'eessu. Baatii guutuu fi qabee bishaanii Rabbi isaa haa qabu. Aamiin. Rabbi isa haa milkeessu. Dubbii kiyya kana Rabbi qalbii irra buusee doolaara gabbaasee siinoo takka simintoo kajoo Rabbi haa godhu. Kaanis qorqorroo anaa.